Yooyyaa, nageenyi isan badhaadha sanin jedha laf jirtanitti nama sa'aan daadoo. Ganam kanallee laayyuu walitti dachaane, duuba akkuma aadaa teennaa kaan duub seenaa gaggabaabaa waliin laallee akkasitti duub waan irraa waliin barannullee waan irraa waliin jennullee waliin jenna. Kanaaf duub dhiyaadha. Ganam kan duuba seenaa gabaabaa tokko duuba jedhe duuba waan dubbachuu fedhullee irratti dubbadha. Gaaf tokko duuba waan jedhanii jaartii tokko jira. Jaartiin tun duuba wanni kun true story. Duuba jaartiin tun duuba jaartii xiqqoo gannalleen dheeratte. Nam gannalleen dheerate, nam lubbu bulee jechuudha. Duub gaafas lafti akka malee oola, lafti akka malee bona. Horiilleen guddoo nam irra dhumatee, wanni nyaatanillee oobruu qotatanillee cuf keessa baadde, akkuma bononan kaan adoo bokkaan guddaan kun hin roobin. Duuba waan jedhanii jaartiin tun duuba sababa beelatiif, jaartiin tun sababa beelatiif duuba dooti hawaan nyaata dhaabde. Ammallee isiin mucaa xiqqaa tokko callaa qabdi. Duub mucaan nam danda'e itti hojjetuun itti duub jaartiin tun lubbuu dhabde. Jaartiin tun lubbuu dhabde naan duub guyyaa isiin dootsuun duuba ollaan nam mala du'e namirra ofirra awwaala. Hankaafa guurratee, duub sururru guurratee, amma waan tolchan hin qabanii. Yoo awwaaltuun galte, awwaaltuun duratti sanga wayii qaluu malani. Habeetta warri awwaal kun waan tolchu jennaan, duub waan jedhanii sanga kanallee qalanii awwaaltulleen cufa galtee nyaatte. Anini wanni duub akka malee na dhiba, jaartii tan wanni ijjees beela. Sangaan kun gaafumu jaartiin tun beelaan rakkachuu jirtullee qaawum sun kee jira, ollum sun kee jira. Isii ka aga namni duwwutti eeganii hoottame nam kana waan akkana tolchina jedhan kun, wanni kun akkam? Maaf waan nam kanaa tolchuu feet kan maaf tan aginni lubbuun jiru maaf hin tolchineef? Wanni kun gisa hedduu akka malee gaaffii natti taate, akka malee mallattoo gaaffii keessatti uumtee jirti. Gisa hedduu aga namni duutti eeganii duuba koota buusaa gonofaa jedhanii, duuba arambee jedhanii gam keenyaa kanatti, especially wanni kun ammoo waan keenya keessatti akka malee waan deemuu jiraati. Gam keenyaa kanatti akka malee waan kan tolchuu jiranii, aga namni duutti eeganii beekta, akka waan si jaalatanii fa'a uf fakkeessanii, akka akkanum si fedhanii kaan uf fakkeessanii, namni si jaalatu gaaf ati jirtu wosii tolcha. Am full social media kan fatu nam gam keenyaaf Itoophiyaallee cufu waan jiraati. Fuul kan kee footoo tante fuudhanii fuul social media ka Facebookii ka TikTokii gubbaa kaanii, duuba waan jedhani namni akka isan jiruu, namni kun nama akka dassaa hojii waaqaa hojjete, hojii waaqa tan biraan laftee ittiin qoofne jedhani. Beeni yaalini akkanaan nan sobdu dhiisi, akkanaan nan sobdu maa dhiisi, kiyyib kan kee dhaatta. Yoo na jaalatte ammumtan seenaa kee barreessi. Ammumtan yoo na gargaaruu feete ammumtana nam sun gargaare, nama hojii waaqa hojjataa ka'etsuun aginni duutti hin eegin. Aginni duutti eeddee wanni ati seena isa barreessituuf hin jirtu. Aginni duutti eeddee wanni ati buusaa gonofa yookaan gargaarsa tolchituuf hin jirtu. Gaafin namni kun waan namni kun bira rakkatee ammi si jeesuu jira kana, gaafin inni kun harkaan kee jira. Guyyaa eegi tanaa waaqii guddayyaan si gaafata. Si gaafata waaqii guddayyaan. Laal, booranii duruu mammaakee maan jedhe seeta? Irkoo muka malee gaaleen kophaa hin baatu. Irkoo dureessa malee deegilleen kophaan godaanuu jedhan. Laal, jaarsa laafa irkoo hin qabne, jaartii laaftu irkoo hin qabne, haadhiyyeessa ta irkoo hin qabne. Akka walitti dhiyaataniin wal qarqaara, wal qorqoradha. Akka booranii nu ba'an rakkataaf buufata ona ollaa beekaa jedhan. Rakkata ollaa keessan kee jiru, rakkata maddi teessan kee jiru qorqorachuu maltan, beekuu maltan. Namu akka walirra balacuu qabdaniin walii irkotaa, harka walii qaba, rakkoo jirtu walii qorqoradha, walii kuullisuun. Obboleeyyan tiyya, durii tun waan aadaa ta'een kee jira. Wanni kun maayyoo atettu waan kana agnamii jirtu hojjan. Nam in jaaladhaa jettuun ammumtana gabbaasi si jaaladhaa jedhiin. Nam gargaaruu malte, nam deeggaruu malte ammumtana bir dhaabbadhi gargaare. Si bira hin rakkatin, namni kun si bira hin miidhamin, maan galatilleen hin jiru yoo atin aga namni kun duutti eeddee. Waan am tolchuufi feet kan duuba yoo inni dukaaniin tolchaa jette, nami kunin galatallee si biraan argatu. Amma duuba guysee awwaala kan duuba fula awwaala tan nama sadii jiraa jedhan. Tokko awwaaltu kunin inni ofirra si awwaala. Ankaafif sururru guurate dhufa. Lammeessoo kaan dhibiin warri beekta seenaa kan kee funaane, seenaa kan kee duuba beekta dadansaa inni maan hojjete gaaf jiru maan hojjete jedhanii funaananii beekta awwaala kan kee irree jaanjanii, warri beekta gara yakku, gara nama yakkuudha. Warri kun seenaa kan kee dadansa dudubbate, warri gara nama yakku akka waan akkanum si jaalatu seenaa himaaf ammumtan hin qorre, seenaa himaaf ammumtan hin barreessin, maaf ammumtan hin dubbanne, maaf ammumtan nan gargaarre, warra gara nama yakku. Kasadeessoo warra ayii jedhe idhi xuuxee galuu jedhan, akkanumatti womaallee hin dubbatu, waan biyyiti taatu tasjaabbee achumatti afaan qabate, ayii biyyeen isaa salbatinna jedhe na warra galu. Wanni akkanaaniti aga namni kun jiru nam kan qarqaaran, aga namni kun jiru nam kan bir dhaabbatan, aga namni kun jiru harka qabaniif. Wanni amma ammoo isatti du'e atini gargaarsi sun amma isaa woman ba'u. Tanaaf aga namni jiru harka kan wal qabannu laali. Walaloo gabaabduu tan siin jedha. Gaaf ani lubbuun jiru jiraachuu kee jibbitee, guyyaa gammachuu tiyyaa gammachuu tiyyatti bootte, guyyaan gammade bootte, beekta, guyyaan gammade wani dasaan naa taat ka bootte, gaddi tiyyatti ka sirbite, natti gaddeef onneen na cabeef ka sirbite. Gaafan hindu garuu harkaaf miilra rafte, yaa gooftaa ko jette imimmaan harcaafte, lakki anu si beeka, maaf an si wallaala, michu gaaf reefa, fira gaaf awwaala. Namni hedduun michu gaaf reeffate, fira gaaf awwaalati. Tanaaf michu gaaf reefaa naan ta'in, michu gaaf awwaala naaf hin ta'in, fira gaafa du'a naaf hin ta'in. Ammuma waliif akuullifnu, ammuma harka waliif haa qabnu, ammuma wal ajajjabeessinu, ammuma nam gargaaruu malte ka gargaaru, ammuma nam araaramuufi malte araarameef. Tana waaqilleeni in jaalata. Laf nagaa, da'oo nagaa naaf oola sanin jedha. Guyyaa dansaa keessa.